عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Baga ittiin siin ga'ee iida khayrii ka barakaa ka gammachuu Rabbi isiniif haa godhu inshaallah. Yooyyaa ashamaa harka fuunee daawwattoota Milkii Miidiyaa Neetwork, akkam jirtu? Iddoo jirtanitti nageenyi koo isin qaqqabsiisin jechaa Iidal Mubaarak. Egaa guyyaa har'aa bitoota 30 jechuudha. As Minisootaa magaalaa Lakkuutitti hawaasni keenya iida salaata iidaa geggeessutti jira. Akkuma argitan kana jechuudha, Minisootaa magaala Lakkuu Minneapolisii fi Simpool walitti dhufuudhaan amma walitti dhufaa jiranii. Soomee hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi Baga wabarakatuh. isiniin ga'e hawaasa keenyaan jedha, akkasuma nama biyyaa ta'e kasii ta'e baga isiniin ga'e kan jettanii yoo qabatte. Yaa namni, bismillahi rahmaan rahim, namnummaan keenya marte, namni ummanni islaamaa marri keessanuu baga waggaa haarawaan bara 1046 hijraan isin gahee baga gammaddanii, baga gammachuu kanaan Rabbiin isin gahee gammannee jirraa. Gammadaa umrii dheeraa, rizqii badhaa, ka dhibame fayyuu, ka dalage argatu, ka dhabe argatu, ka ilma dhabe argatu, Rabbi guutuu walitti nu haa deebisu. Ummanni keenya marri keessanuyyuu akkanatti akka muslimummaan keenya akka jabaatutti, akka wal tokko taanu, tokkummaa keenya Rabbi nu haa jabeessu. Rabbi afaan keenyallee tokko haa godhu, nullee tokko haa godhu, warra wal beekullee Rabbi nu haa godhu, warra beeku Rabbi nu haa godhu. Maashaallah, maashaallah, galatooma. Abbiraa isinoo. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri islaama taatan hunduu baga nagahaanii iidal fitritti geettanii, bara 1446 baga Rabbi isin geesse. Rabbiin ammallee akkasumaan ka dhufuunillee nu haa ga'u. Fuulduraaf illee hiyyaannaa argitee, namni khayrii hojjetu khayrii irratti itti deddeebi'uu barbaadaa. Umrii nama maraatu Rabbi haa dheeressu, nagaan itti haa deebisu. Akkasumaan jajjabaadhaa, Rabbiin waan dalayne hunda, waan dalagdan hunda Rabbiin jazaa isin haa deebi'u, jannataan isin haa qananiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, maashaallah. Zoom godhina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, mee guyyaa har'aa kana ilaalchisee baga isiniin ga'e hawaasa keenyaallee jedha, akkasuma nama biyyaa ta'e kaasii ta'e nama isiniin ga'e baga isiniin ga'e nama jettanii yoo qabaattani tuffaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Duraan dursee ummata islaamaa bakka jiru maratti baga isiniin gahe, kullu aamin wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal jenna. Baga Rabbiin isiniin gahe sooma baranaa kabara hedduu ka waggaa waggaan itti deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin dalagaa kheyrii ka ji'a Ramadaanaa kana keessa dalaganne, ka soomaa, ka salaataa, ka sadaqaa, ka rahima keenya maxxanfachuu, ka hawaasa keenya rakkataa qarqaaruu irratti dabarsine hundayyuu Rabbi nurraa haa qeebalu. Iida gaarii, iida barakaa, iida dagaaginaa, iida quufaa Rabbi nu haa godhu isinin jenna. Hawaasa keenya bakka inni jiru marattiyyuu kullu aamin wa antum bikheyri jenna. Maashaallah, maashaallah, baga isiniin ga'e, iida gaarii isiniif hawwina. Amiin, amiin, isumanillee baga waliin gahe. Keessatti ammoo warri an iida kana baga isiniin gahe jechuu ni barbaadu abbaa kiyyaa, haadha kiyyaa, obboleeyyan obboleettii tiyyaa, fira kiyyaa fi rahima kiyya, akkasumas hawaasa keenya bal'aa hawaasa Oromoo bira dabarsee ammoo hawaasa aalama islaamaa irra jiru bakka jiranitti baga soomni isin gahe, baga Ramadaana kana geettanii, ciida alfixriin baga geettanii, baga Rabbi isiniin gahee. Rabbi ammallee waggaa waggaan nama quufaan, gammachuudhaan, guutuudhaan deebi'u Rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Akkasumas baraabadhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sorry. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kun Milkii Miidiyaa Neetworkiidha. Mee ergaa yoo qabaattan, baga isiniin gahe nama jettanii yoo qabaattan itti fufaa. Muslima addunyaa irra jiru hunda, ka biyya jiru, ka biyya Afrikaa, ka Europe, Latin America, Amerikaa, addunyaa hundarra kan jiru hundaaf baga nagaan isiniin gahe jechuu barbaada. Keessaa'uu warra biyyaa Itoophiyaa, Oromiyaa keessa warra jiruuf baga nagaan isiniin gahe jechuun barbaada. Tole, ulfaadha. Ergaa dhumaa waan qabdan yoo jiraate dabarfadha. Ergaan dhumaadha, gammachuudha, baay'ee namatti tolaa. Ayyaanni akkuma argitu kunoo namni walgaheetii kabajaa jira. Kun waa hedduu mul'isa. Hawaasni kun waliin jiraataa jira, akka hawaasaattis, akka siyaasaattis, akka waa hundaattu yaa waan guddaadhaan jedhee yaada. Tole, ulfaadha Doktor, galatoomaa. Ayyee, atis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Live irra jirtanii Milkii Miidiyaa Neetwork. Oh, Mee ergaa yoo qabaattan hawaasa keenyaaf, akkasuma maatiif. Wallahi ergaan guyyaa har'aa jiru kan baga ittiin isin gaheedha, guyyaan guyyaa gammachuuti. Biyyi keenya immoo rooba, qorra, qabbanaa, mana keessa salaatu jirra, akka warra biyya ala salaatu ittiin jirru. Warri ala salaatanillee, warri akka keenyaa biyya mana keessa salaatanillee baga ittiin isin gahe, warra baranaa warra bara hedduu isinin jedha. Maasha Allah, galatoomaa. Ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kana cinatti argamu akkuma beektanii imaama keenya, imaama Masgidul Tawhid Islamic Centeridha. Dr. Sheikh Abdurrahim Ahmad Doyoti. Egaa mee imaama keenya, ergaa hawaasa keenyaaf yoo qabaattan, akkasuma maatiif yoo qabaattan ergaa dabarfadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dura dursinee uummata keenya gartee bakka jirtanittiin assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu isiniin jenna. Kanatti aansinee iida gartee bara 1046tiin baga rabbiin guddaan isin gahe. Bakka jirtanitti uummanni keenya ka afaan kana dhageettan, ka addunyaa irra jirtan, baga rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahe isiniin jedha. Iida gammachuu, iida milkii, iida toltuu, iida gartee keessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan gugurdoo rabbii nutti kennu, meeshaa gugurdaa rabbi nuu kennu rabbi nuu haa godhu jedha. Baga gammaddan, baga geennee, baga geettan isin jechuu barbaada. Jazaakumullahu khairan. Maasha Allah, maasha Allah. Galatoomaa, isinis baga geettan. Amiin, baarakallahu fiikum. Telefoona itti kenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa daawwattoota keenya, kana cinatti argamu imaama imaamotaati kan masgiida hunda Minisootaa keessa jiranidha. Mee ergaa akkasuma maatiidha yookaan immoo hawaasa keenyaan baga isiniin gahe jechuu barbaadanii mee hordofaa. بسم الله الرحمن الرحيم، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Wanni guddaa jechuu qabnu guyyaa kana ummata muslimaa, ummata mu'minaa, warra afaan kana wal dhageenyu, baga gammaddan, baga gammanne, baga rabbi ramadaanallee nu gahee, warra soomee sadaqaa godhatee ibaadaa godhatu nu godhe, ammallee rabbiin iidan nu gahe. Wanni walii dhaamnu jecha sa'a yeroo gabaabduu kana keessatti waan ramadaana keessa walitti qabanne, ibaadaa ramadaana keessa godhanne, jaalala ramadaana keessa godhanne, sadaqaa godhanne, salaata, sooma itti haafufnu. Ibaadaan rabbii ramadaana keessa haga jirrutti ibaadaa godhuu qabna. Waan walitti oomishne san itti haafufnu, ibaadaa irratti haa jiraannu, wal haa gargaarru, wal quba haa qabaannu, tokkochummaa teenya haa jabeessinu. Ibaadaan wanni godhamteef. Rabbiin dalagaa keenyallee hajaan qabu akkan walitti qabamnee wal booharree waliin jiraanne lafa tanallee bareechifnee ofillee bareennee duniyattillee bareennee akiratti bareennufi Rabbiin soomaa salaata keenyallee Rabbiin nurraa haa taqabbalu. Rabbi warra soomee salaatee asittillee gammadee fuulduree Rabbiittillee gammadu Rabbiin nu haa godhu. Biyya keenya Rabbiin nagaa haa godhu. Ganda irraa yaane san Rabbiin nagaa itti nu haa roobu. Wanni waliin jennu ibaadaa tan irratti haa fufnu, nagaa walii haa kenninu, tokkochummaa teenna haa jabeessinu, ibaadaa teenna fi hawaasa keenya wal haa gargaaru. Hagan walii dhaamnaa taan wayita bira walii deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Galatooma. Egaa daawwattoota keenya, akkuma argitan kana jechuudha. Hawaasni keenya kan Minnesota jechuudha akkanatti walitti dhufee dirree takka keessatti baay'ee guyyaarraa qorri waan jiruu fi haalli qilleensaa baay'ee hamaa waan ta'eef asuma mana tokko keessa dirree kubbaa xiqqoo tokko keessatti salaatuudhaa fi asitti walitti qabamee jiranii. Akkasuma hawaasni keenya kana qofaa miti, Masgiid Bilaal hin dhufneeyyuu Masgiid Bilaal achitti salaatanii, kuni hawaasa Masgiid Toofiqii fi Masgiid Toohiditti salaatanitu asitti walitti qabame. Egaa mee hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaa. Takbiraa eegal dura. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya kan na cinatti argaman imaama Masgiid Toofiq Islamic Centeridha. Mee ergaa baga isiniin ga'e hawaasa keenyaaf qabanii gara isaaniitti isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warahmatullahi wabarakaatu. Baga isiniin ga'e. Baga waliinuu geenne. Mee Hawaasa keenyaaf ergaa baga isin hin ga'e nuuf dabarsaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. كل عام وأنتم بخير. كبرنا كبر هدو ربي نما نغياني فياني إيمانني tokkum ani akkanumatti waggaa guutuu deebi'u rabbiin isin haa taasisu. Rabbiin ni'imaa fi babbareedaa qabu isin irratti haa dhangalaasu. Baga geettanii ciidul fixriin baga rabbi isin ga'e. Iida eega baatii tana, baatii ramadaanaa ka guyyaa isii soomnu, halkan isii dhaabannu, ka guyyaaf halkan isii keessa sadaqataa turre, nagayaan rabbiin nu xumurachiise, fayya irratti, imaana irratti nu xumurachiise, ka asiin nu ga'e faaruun rabbiif haa taatu. Baga isiniin ga'e, baga rabbiin isin milkeesse. Ulfaadhaa, namni marruu rabbi isin haa tiksu. Ciiddi tun baada salaatati wanni gootan guddooni namni marruu fira fi ziyaaruu, ollaa fi ziyaaruu, ka as jiru ka biyya jiru dubbisu, waliin nyaatu, waliin gammadu, akkanatti gammachuu mul'isan guyyaa kana. Insha Allah alaamanii rabbiin soomana namarraa qeebaluu, khayrima guyyaa iidaa kana keessa dalagu, hamtuu guyyaa iidaa kanarraa fagaatu. Baarakallah, waggaa hedduu rabbi isinirraa haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى عيد فطري داتي نسنجي هندي خيسنو بقى قرر ورامتو أكن ديب ربنا هاقدو. جزاكم الله خيرا إن شاء الله وربنا خبر قري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaazexeessaa Oromiyaa 11 na cinatti argama. Abdunaasir Tufaa ni beektanii? Mee waa jedhu. Baga isin hin ga'e, dalagaa irra jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Eid Mubarak. Waalaikum alaikum. Baga isin hin ga'e jedha uummata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن هذا اليوم يوم عظيم للمسلمين، يفرح المسلمون في جميع أنحاء الدنيا في مشارق الأرض ومغاربها، لأن هذا اليوم يوم عظيم. لقد أمركم الله بصيام هذا الشهر فصمتم وأطعتم أمر ربكم، وتقبل الله صيامكم وقيامكم. بارك الله فيكم. واني آسويني غرسي في ناركا ونوتا أجرا. بارك الله فيكم. إن دابا Galatooma. Guyyaa gabaasa har'a, gabaasa guddaa rabbii guddaa irra namni dalagee dalagaa ofii irratti mindaa argata. Warni har'a walitti qabamneef, wanni guyyaa kana yaa'aa asitti walitti qabamaa rabbiin nuun jedhee itti nu ammareef gabaasa nuu kennuufi. Malaayikatu warri samaa'aa nuun dhaadataa jira. Waan guddoo dalaynee rabbii keenya gabbarree gabaasa rabbiirraa fudhachuuf walitti qabamne. Duuba guyyaa akkanaa kana maal godhuu qabna? Maal yaadachuu qabna? Maalii murachuu qabna? Maal irratti murachuu qabna? Waa guddoo yaadachuu qabna, waa guddoo irratti murachuu qabna. Ibaadaa teenna sooma keessa goone san itti fufna. Rabbiin sooma bichaa keessa hin gabbarru. Haga gaafa lafarra jirutti Rabbiin ni gabbarra, ibaadaa teenya itti fufna, murachuu qabna ammarra. Akkuma san guyyaan kun wanni nu yaadachiisu tokkochummaa nu yaadachiisa. Wanni Rabbiin nu uumeef akkanatti walitti qabamnee tokko taanee ummata tokko taanee Rabbii tokko gabbarree waan takkaan Rabbii tokko gabbarree akkanarratti jiraannee jazaa kana galata kana Rabbi irraa haa argannuufi. Wanni guddoo yaadachuu qabnu ibaadaa Ramadaana keessa goone itti fufu, tokkochummaa teennaa bilaanii goruu, tokkochummaa teenna jabeessuu, tokkochummaa teenna guddisu. Hawani tokkochummaa hin qabne iimaanni wanni itti nama kaasu, wanni itti nama ammaru tokkochummaadha. Duuba guyyaa kana wanni Rabbii keenna kadhannu Rabbiin iimaana nuu kenne kana Rabbiin dawama nurratti haa godhu. Warra jiraatee Rabbitti amanee waan gaarii dalagee jazaa gaarii deeffamu Rabbiin nu haa godhu. Warra duniyaa sanarratti iimaanan gammadee tokkochummaa ofii jabeessee kheyrii dalagee jazaa waan dalage kanaan fuulduree Rabbiitti illee gammadu Rabbiin nu haa godhu. Warra asitti akka gaarii jiraate Rabbii ofii gabbaree tokkochummaa ofii hawaasa ofiitiin wal gargaare fuulduree Rabbiitti illee jazaa waan dalagee kanaan gammadu Rabbiin nu haa godhu. Haa jabaannu amantii keenya irratti, haa jabaannu akhlaaq keenya irratti, haa jabaannu tokkochummaa keenya haa yaadannu. Akkuma san biyyaa yaane fi miti uummata keenya ka biraa deemne san nullee hixama biyyaa nu yaase warra hixaan achitti hambisee achitti hafe san wal haa yaadannu. Waan qabnu qalbii teennan qabeenya keennan waan jiruu keenya irratti waan ofii osoo isaan namni nu haa godhu jennu nama haa goonu. Iimaana kanatti Rabbiin dawaama nu haa godhu. Warra asitti waan gaarii dalagee fuulduree Rabbiitti illee milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Warra tokkochummaa kanarratti jiraate ufillee jiraatee ummatallee jiraachisee ummatallee ijaare. Tokkochummaa yoon qabaatin ummanni ni ijaaramu. Yoon ijaaramiin maan ammaan jireenyattuu jireenyu faayidaa dhaba. Warra tokkochummaa ofii qabaatee jireenya ofii toltee asitti illee gammadee fuulduree Rabbitti illee gammadu Rabbiin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kunnoon qabdanii kan akkana irra dhaaban. Isa qabaatu qabna, kana qabannee akkana dhaabachuun ulfaataa. No. Isa kanuun. Egaa daawwattoota keenya, akkuma argitanii hawaasni keenya hundi hanga tokko walitti dhufee ammallee gana walitti dhufutti jira. Salaanni yeroo lama salaatama, dirreen waan hin geenye uummanni keenya galaana. As Minisootaa jechuun Oromiyaa xinnoodha. Oromiyaa xinnoo jechuun gaani beektanii akka malee galaana uummanni keenya. Kanaaf salaanni yeroo lama salaatama. Amma salaanni duraatu hin salaattamne, meegaa hanga xumuraatti nu hordofaa. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله Mijat sagalii Uhay'aa karaa goote baatii ulfinnaa san xumurattanii namni baatii kana xumurate yeroo lama gammada jedha rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami farahatun inda fitrihi. Namni akkasin dhaaban, namni akkasin beela'ee sooman, namni oomisha khayrii hedduu oomishatee gammachuun alaaman irraa qeebalamuu sabraa ganama kana gammachuun itti dhagayama jedha. Ganama kana dalagaa dalagee ifaajee qaalii Rabbi lafa kaayan dhaabbadhee xumuradhee Rabbii faarfadhe jedhee muslimni addunyaa irra jiru ganama kana gammachuun takka itti dhagayamti jedhan. Gammachuun lammataa ammoo wafarhatun cinda liqaa'i rabbihi, gaafa Rabbiin muslimni wal gayu guyyaa dirree mahshar sanitti badhaasa soommanaa ka rasuulatti Rabbiin himiin, ka Jibriilitti Rabbi takkaa hagana jedheen himiin, ka Mikaa'iilitti hin himiin, ka Ibraahiim nabiyyitti hin himiin, guyyaa galata soommanaa badhaasa san fudhatu muslimni in gammada jedhan dirree qiyaamatti. Asittillee isin gammachiisee warra dirree qiyaamallee gammadu Rabbi isin haa godhu. Aamiin, aamiin. Rabbiin baga iidanii waliin nu ga'ee. Iiddu tuni iida ummanni muslimaa keessatti diin in guddatu, diinaggeen guddatu, tokkummaan guddatu, qalbii nama islaamaa muslimaa tokko taatee wal jala deemee ka guddatu Rabbi nu haa godhuu. Duuba wanni walitti dhaamannu salaanni amma yeroon tun guutamuuf deemti. Gama salaataa daqiiqaa takkaa lama duubatti ni salaanna. Achii asi bakki tuni bakka hedduu barbaannee nasiibni bakka haganaa tanarra nu buuse hin beeytanii. Bakki tunilleen insha Allahu namni kaartoona isinirra deemu kana wanni biraa ardhan jirtu. Kaleessa guyyaa iida gammachuu tana waa qarqaarra jennee dubbataa turre sun hin jirtu. Ammoo bakka tana insha Allahu akka wammaan nu buufnu ka kaartoona keessa buufnu kuni bakka tana baasii bakka tanaa nurraa qabattu kartoona isin keessa deemamu kana guyyaan guyyaa barakaati, guyyaa malaayikanii dachii tana gabbuutee nu xijaan hin garre malee dachii tana guuttee badhaasa nama maraa kennitu. Kartoonallee hin dagatina, ufa qabaadhaa, ulfaadhaa. Waggaa hedduu Rabbi irra nu haa deebisu. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Isin diddan. Wanni jiru laala dubartiin akka jiru qixxeen duwwaa duubaan guute nama koko as siqaa jechuu nammartuu koko as siquu qabu waagan. Haata sheekatti waa dubbadha isheen waa lashi godhanii. Eegaa waa Akka jiru dubartiin bana banaa jiran. Warri dubartii guutuu nama guutaa jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بليان كينا بارك الله فيكم. واحد يدرى اللي دبان نجرة زكاة فطر اللي دبان نجرة أي كيسة ورد ديمو زكاة فطر اللي في الراكن ندى زكاة مالا اللي ورق أبدان في الراكن ندى جن أكو مثلا بوتان كوني هن كريفمي أكسو مغرتني ميديا تجرا بوليسة تجرا واحد هدو تجرا واني غرتني بوتا كانت غرتني بيه كن كلينو أكا والغرغارو جتشود. أكرمكم الله، ربي نسين هكبجو قدوان برا غرتني غافتشو في متي garuu waan kun akka gartanii kosii guddaa ta'e gartanii beeyne wal haa gargaarru jechuu isii yaadachiisuu barbaada. Akramakumullah. Akkuma san ammallee gartanii laayina. Saffii keessanii baarakallahu fiikum qajeelfadha. Salaanni keenya daqiiqaa gabaabduutu hafee in salaanna. Warri haawwotaallee akkuma jirtanitti walitti kalaa duyda duuba akka namni dhufaa jiru guddaa argaa jirtanii. Rabbiin isin haa kabaju. Laayina keenya haa wannoo godhannu, haa qajeelfannu. Salaata keenyaaf qophooyinaa inshaa Allahu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها السائمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. ربي قدان سبحانه وتعالى قيا بريدو، قيا جبدو، قيا قمتشو، قيا شكر إكربي قرآن كيست. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قيا نمني ربين إسا قجلك قجل ما ربين إسا كن الرتي ربين قلتهم فتو قيا كان. قيا الله أكبر جدا قدنا ربي مل إسانتو قيا كان. قيا تكتشما ربي أولا لبنتو قيا كان. لتكبروا الله أكا ربين قد افتنيف. وان ربين صوم دبته وان هدو دبته سببني وان كناجي ربين الرانو اتحاسه. لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أكا ربين قلتهم فتنيف. صوم ولي صدما صومته، هل كان دابته، قيا صومته، نما فتر سيفته، وفي فترته، واحد دليني أسقيني. الله أكبر. كان الرت ربي فارفتشو الرجل. الحمد لله. زمان قمنو يروني سنجرتو يرو قبابدو تنك أمنا حواسني كينا حواسة قد حواسة قرتي روقاتي بكا دادا بكما قبابدو تي روق أميتين أچيتي دبرفتو كنتاني حواسة قد تؤون مالتو قد أمنا حواسة قدامكم بكا جلو قيان إني ولدت أفو قيان كفاقو جلو والأرقو guyyaan namni agartee itti wal argee salaama wal gaafatu guyyaan inni wal gammachiisu guyyaa hadhaati. Nama hagamiin osoo wal hin argin waggaa ka geenne jira ka amma ramadaana kanarra amma wal agarru. Sababniin wal argaa teenna goonee hawaasni keenya ka fagoo jirus ka kaluu jirus akka inni walitti dhufu barbaanneef akka wal agarree rabbiin waliin galatoonfannuufi. Baarakallahu fiikum. Alhamdulillah. Warri fagorraa kaatanii lafa maayila daqiiqaa 40 deemsisu, 30 deemsisu, 50 deemsisu deemtanii asitti argamtan rabbiin jazaa guddaa isinii haa kafalu. Alhamdulillahi hawaasa kee waliin ummata keenya waliin ummata kee waliin dabarsitee galuun ciida kana waan guddaa. Namni agartee bakka adda addaatitti as ollaa kanas agartee salaata biraa jira akkuma kanatti agartee ka salaataa jiran namni gariin ka achiyyuu jiru hedduutu jira jecha agartee kennuma fa'a see achi dhaqee achillee ka jiru jira. Alhamdulillah salaatu homaa miti salaanni kama rabbiiti achittis rabbi irraa qeebala. Namni kun ammoo as yaa'utti jira. Lafti amma hedduun nu qabnutu yoo geeffamte salaanni keenya akkaataa itti kaa'ametti deema. Salaata duraa ruubii hojii salaanna jenne harkifannee daqiiqaa 30 ga'u jirra. Salaata agartee itti aanus 9 foyi salaanna. Namni kun as keessaa yaa'e jennaan ka itti aanutti dabarra jecha. Kanaaf inshaallah wanni gootan waan sadaqaalleen dagatinaa baala. Guyyaan guyyaa sadaqaati. Sadaqaa irra baatanii hojjataa baatanii ji'a kana guutuu sadaqatti baatan ni beeyna. Bakki tun bakka agartee kiraa fuune waan taateef jecha bildingii kanaaf tajaajila adda addaatiif waan oolu isinirraa barbaannaa. Jazaakumullahu khayran. Hin dagatinaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Waan agartee sikuriitii jira, poolisa jira, maaltu jira, kiraa mana kanaa jira. Kun cuftinuu keessanuma jecha waan addaan qabnu gartee. Baarakallahu fiikum. Hin dagatinaa. Jazaakumullahu khayran. Gara takbiiraa deemna, gara salaataa deemna jedhee yaada. Yoo hedduun laayinni dubartootaatii fi bakkeen sun walitti ka guutamu taat warri sikuriitii ka ala jirtan nama dhaabdanii daqiiqaa 10-15 yookiin asirra bahanii namni oluma seenaa asirra bahee asirra haa taa'u. Kunummaa mataan isaatu mallattoo addaati. Zakaata alfixrii namni hin baasiin. Jazaakumullahu khayran. Osoon salaanneetti ofirraa baasaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Zakaata alfixrii baranaa gartee doolaara 15 namni tokkochi ka ta'e ofirraa baasaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Daqiiqaa 2-3 hin booda gara salaataa deemna jecha. Haawwonni yoo lafti guutte gara gartee teessumaa kanatti ol bayaati haga nu salaannuuf mallattoo shi'aara gartee ummata keenyaa kan achumarraa laala akka warra jannataatitti. Baarakallahu fiikum. Allahu akbar. Warri jannataatu gubbaa irra bakkeen salaata illee nima jira jedhan laal laayinni achi aanu sun karaan achi aanu sun salaachisuufis ni ta'a. Karaan duubaa sun guutee deema jedhee gara salaataa deemnaa warri suriitii ka hojjetaa mallattoo nutti kenna. Baarakallahu fiikum isinii jenna. Waa jechuu deema, waa jechuu deema. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Hordoftoota, asalaamu alaikum. Milki Media Network, السلام عليكم ورحمة. عيد مبارك، تقبل الله منا منكم صالح أعمال. Baga Iidul Fixrii bara 1446 isin gahe. Khabarana khabara egaree ka milkii ka fayyaa ka imaana rabbi isin haa godhu. Assalaamu alaikum. Baga isin gahe jedha. Amiin, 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 masha Allah. Baga isin gahe. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah, salatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawaasa Muslimaa addunyaa irra jirtan guutuun keessan baga Eidul Fitriin isin gahe isinin jenna. Baga gammaddanii, baga gammannee, baga gammaddan, baga gammannee, ka waggaa waggaa ka maatii guutuu Rabbi isin haa deebisu. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Thank you. الحمد لله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. رب سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام زيني بفضل الله تروتم ربي وبرحمته رحمة ربي سبحانه وتعالى فبذلك إسيسني فليفرحوا آدم مدني إسلامي خدمة قفتهم الإسلامي فقمت baatii ramadaanaa gahuun gammachuu, baatii ramadaanaa gahanii quraana qara'uun gammachuu, baatii ramadaanaa gahanii dhaabbatuun gammachuu, imaana qabaatuun gammachuu, islaamummaa qabaachuun gammachuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ramadaana nu fichisiisee baatii dhikrii, baatii quraanaa, baatii sadaqaa, baatii boo'ichaa, baatii araaramaa gahanii fixanii guyyaa kana gahuun gammachuu gammachuu irraa oliiti. Qulu alhamdulillah, alhamdulillah mee takka ja'a. Alhamdulillah. Hedduudha ka hiree tanaan argatiin, hedduudha ka hospitaala keessa jiru yeroo tana, hedduu ka ramadaana kana keessa awwaalame. Alhamdulillah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guutuu waggaa biraatillee waggaa hedduu guutuun ittiin haa dandeebisu. Hadaraa wanni isinii dhaamu ramadaana kana akkanatti boo'ichaan, sadaqaadhaan, salaataan, dhaabbataan guyyaa kana gaggeessinee guyyaa har'aatirraa sheexaanni hidharraa bahee jira. Guyyaa har'aatirraa sheexaanni balballi azaabaatis banamtee sheexaanninis hiikamee jira. Dubartoonni uffata keessan eeggachuun, dhiirtii gartee muuziqarraa fagaachuun, badirraa fagaachuun akka intaloo rabbiin quraana keessa uumate akka hin taane intaloo guyyaa guutuu jibbiidhaan waa hodhaa oltee galgala gartee addaan fitti galgala addaan baasu akka hin taane hadaraa rabbi. Baatii ramadaanaa dhume malee gabbartii rabbi hin dhumne. Baatii ramadaanaa dhume malee salaanni hin dhumne. Baatii ramadaanaa dhume malee soomanni hin dhumne. Baatii ramadaanaa dhume malee sadaqaan hin dhumne. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Rabbii kee gabbari haga gartee duuti sitti dhuftu jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra rabbi istiqaamaa kan nuuf rabbi nu haa godhu. عيد مبارك، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. خلاص إن شاء الله إن شاء الله. Amma saffii durii kennatti kana. Zakat al-Fitr, make sure you pay your dues, inshallah. Barakallahu fiikum. If you pay your Zakat al-Fitr after Eid, if you come as a charity, this is not Salah. But if you pay before Salah, it is a regular Zakat. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan jazaa. Assalamu alaikum. Sila isa. Azana fi kama. استووا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وينطفه تستر العيوب وبلطفه تستر العيوب والزلات. الحمد لله الذي أضحك وأبكى وأمات وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر والله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ما سام سائم وأفطر، الله أكبر ما سجد قائم وكبر، الله أكبر ما تاب تائب واستغفر، الله أكبر خلق الخلق وأحصاهم عددا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله أكبر عز ربنا فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. عباد الله، منذ أيام استقبلنا شهر رمضان وبالأمس ودعناه مرتهلا عنا، وفي صبيحة هذا اليوم الأعز غدوتم إلى رب كريم يمن بالخير ثم يثيب عليه بالجزيل. لقد أمرتم بقيام الليل فقمتم، وأمرتم بصيام النهار فسمتم، وأطعتم ربكم فاقبضوا جواعزكم بمغفرة ذنوبكم وقبول أعمالكم وشكر سعيكم. ويوم القيامة تنادى عليكم أيها السائمون أن ادخلوا الجنة من باب الريان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. وأني قبابدون قطوة كان الراد أمس قبابدون جرتو بليان كين جزاكم الله خيرا. وري ربي صوم كان قرتي هرينو كني صوم كان صوم إبادة قرتي رمضان كيس اتباني أكا اتفوفن خيري دلينتنا كان آمني إسنين جنة. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hey, waan goota namni tokko hey yaa'uun ammarraa security deemuu qabdan because ummata ala dhaabachuu jira. We don't need allowed to stay here. Namni marti yaa'a nurra amma warri salaattan kun bakka kennaa ummata ala dhaabatuuf. Yalla security waan kana hojjechuu qaba please. There is no way to stay. Kunoo karaan kun asiin baya Kun asiin haa seenuu, kun asiin baya. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran, faddalu. Baarakallahu fiikum, rabbi barakaa isinii haa godhu. Baya, baya, jazaakumullahu khayran. السلام عليكم، كيف حالك؟ انت اهل السودان؟ انت سوداني؟ ايوه. كيف امورك؟ الحمد لله بخير، الله يسلمك. سلم علي يا احنا بالسوداني. كيف حالكم؟ انت بخير؟ سلام. كم إلقية نقا هيا، الحمد لله، بارك الله فيكم. رزقنا خطو. Waan ajjeeqa dhagaa yaa namni seenu seenuu qaba. Kun garanaan karri kun asirra jirti qophaa'an haa bayu. Kun ammoo gara jalaatti. Egaa hordoftoota Milkii Miidiyaa Neetwork, akkuma argitanii salaanni keenya kan jalqabaa xumuramee jira. Namni asitti argitan kuni Dr. Hafiif Ahmad Taajidha. Kun akkuma argitan jaalalli hawaasni keenya isaaf qabu akkuma argitan jechuudhaan deemtu jechuudhaan dirqiidhaan oofti jiranii. Dr. Hafiif jechuudha kun akkuma argitanii kan isa cinaa jiru Dr. Kadiiridha. Maashaallah, akkuma argitan kana jechuudha hawaasni keenya baay'ee tokko nama gammachiisa. Minisootaani kuni salaata jalqabaati. Salaanni lammaffaa immoo itti fufaa. Daawwattoota keenya, yoo carraa arganne isin daawwachiisna. Egaa akkuma argitanii hawaasni keenya amma kan salaate gayyaa'utti jira. Egaa daawwattoota Milkii Miidiyaa Neetwork, qophiin keenya kan jalqabaa salaata tokkoffaa kunoo xumuramee jira. Salaata lammaffaa immoo itti fufa. Gaamee yoo carraa arganne isin daawwachiifna. Ammaaf immoo kun goolabamee waan jiruufi nagaan nu tura. Baga nuun gahe. Baga isin gahe. Tole, mee eenyuun baga isin gahe jechuu feeta? Maatii kee, nama? Maatii kiyya, hiriyoota tiyya, biyya tiyyaa fi biyya tiyya Oromiyaa guutuu, nama warra addunyaa guutuu iddila addunyaa irra jirtan musliim hundi keessanuu baga isin gahe. Ji'a gammachuu, ji'a milkii, bara kan barana kan bara egeree nuuf haa ta'u. Jiini barana baay'ee baay'ee, ramadaanni barana baay'ee nama gammachiisaa, waa hundaan sadaqaawwan adda addaatiin wal jaalalaani baay'ee baay'ee tokko namatti tola. Islaamummaan keenya baay'ee nu jabaateera, baay'ee nu gammachiiseera, baay'ee baay'ee tokko. Warra addunyaa irra nu mul'isanii isinis gaazexeessitoonni teenya nu galatoomaa, nu ulfaadhaa. Hiriyoonni tiyyaa, obboleeyyan tiyyaa, ijoolleen tiyyaa ta biyya keessa jirtu, obboleeyyan tiyyaa, hiriyoonni tiyyaa hundi kan asirra na argitan hundi isaaniitii fi musliima hundaa fi baga isiniin gahe isiniin jedha. Rabbiin nu haa nassaru, ummata gassaallee rabbiin bira haa dhaabatu, rabbiin isaanii haa tumsu, rabbiin warra jannataa kan dhume godhee biyya isaanii biyya bilisummaanii argitee nu gammachiiftu rabbiin nu haa taasisu. Isaanis gammadanii akka nu gammanne kanatti biyya ofiitti deebi'anii akka iida kabajatan rabbiin nu haa taasisu. Galatoomaa, ulfaadhaa, nuuf jiraadhaa. Hundi keessanuu baga ittiin isin ga'ee, kan baranaa kan bara egeree isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Galatoomaa. Tole egaa daawwattoota keenya, qophiin keenya goolabamee jira. Yeroo biraa qophii biraatiin deebinee haga wal arginutti nagaan nu tura.